Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keessan eenyu? Maqaan kiyya Saalih Muzammil nan jedhama. Magaalaa Baddeessaati kan amma jiru. Magaalaa Baddeessati. Mee haala ammaan tana magaalaa Baddeessatti warra waaqeef maqaa waaqeffannaatiin biyya shoora harkeessu kanarra waan nu himtu yoo qabaatte, ganama kana gaa isin poolis xaabiyaas dhayxanii ragaa adda addaatiif kan barbaadameef warri ragaa irratti bahes isini, mee maal faa nama akkam achi gartan? Maasha Allah, waan baay'ee nama rifachiisu, haala ammoo uummanni islaamaa keessa jiru wajjiniin sochii jiraatiif sochii keenya yoo ilaale baay'ee nama rifachiisa. Waan kana bakka biraatti dhagahaa turre, ni dhufa inni illee yaadnee inni kun dhaloota keenya keessa mudatan seene. Amma garuu akka bakka biraatti dhageenyuun dhiyeenyuma kana ji'a baatii tokko dura magaalaa keenya dhufanii seenanii sochii jirii baatii tokko keessa godhatanii itti guddataa jiranuu fi amantii islaamaatti dhiibaa jiran baay'ee nama rifachiisa. Dheengadda amma walgahii ayyaana abbaa Oromoo jedhanii walgahii tokko qopheeffatanii, nutis amma ayyaana Oromoo jennaan nu laallata gaa waan Oromoo jennee achitti dhiyaannee hogguu deemnu garuu amantii Islaamaa arrabsu, Quraana, gaazexaa, Muhammad goota Oromoo, goota Arabaati, goota Arabaa nutti faarsu, osoo goonni Taaddee Birruu fa'aa osoo jiru, gootni Oromoo osoo jiru goota Arabaa nutti faarsu, Quraannis gaazexaadhuma Arabaa nutti faarsu, akkas akkas jedhanii amantii Islaamaa xureessu, namoota baay'ee jallisuudhaaf yaalii godhanii maallaqa guddaadhaan deemu, nama miseensa isaanii ta'e maallaqa hanga kennanuuf qabu, hojiirra hojii bakka gaarii isin keenyaa akkas jedhanii uummata dallaalu. Akkasitti sochiin magaalaan Baddeessaa qeerroon godhaniin galmi isaanii sun amma barbadaa'ee jira. Uummanni sunis namoota 50 ol to'annaa seeraa jala oolanii jiru. Ragaa itti qulqulleessaa jirra. Ragaa keessaas tokko ana inshaallah. Nama 50 gani lakkoofsi isaanii? Nama 57 naannoo kanaati. Namni seeraan qabame nama 37, kaan immoo sodaataniidhuma uummanni islaamaa hundi sodanii nama mana seeraa deemanii to'annaa seeraa jala jiru jechuudha. Ifumaan seenan to'annaa Ifumaan seenan, ifumaan seenan. Maaliif shakkii of keessaa qabu waan ta'eef sochii uummata musliimaa Baddeessaa baay'ee nama gammachiisa. Sochii uummata musliimaa bakka biraatiif hogguu Baddeessaa ilaallu sodaadhumaan ifumaan of qabsiisan deemanii jechuudha. Waan achi miseensa isaanii ta'aniif jecha. Warri waan kana qindeesse warra akkami? Akkanumatti walitti babahiinsa moo qindaawina bareedaadha Miti qaban? Miti, miti. Amma jiraattota Baddeessa, magaalaa Baddeessaa yoo ilaalle, magaalaa Baddeessaa keessa namoonni jiran xiqqoodha. Walgahii sana keessa namni jiran namoota takka magaalaa Baddeessaa keessatti argee arginee hin beekne, achi duraas ammas eegas boodaas nama hin argine. Yogguu immoo seeraa abbaan alangaa bakkaataa bakka jirarraa dhufanii fi haala jirutu irra turan hojii jaraa hogguu gaafatu, nama magaalaa fakkeenyaaf Galamsoo irraa itti gaafatamaa galma guddaa, Daaroo Labuu irraa itti gaafatamaa galmaa, Bookee irraa itti gaafatamaa ittaanaa galmaa nama sadii afur ta'u, akkas bakka adda addaa irraa itti gaafatamaa itti gaafatamaa jedhanii, keessaa immoo tokko Yuunivarsiitii Addis Ababaa irraa, Rift Valley Yuunivarsiitii Addis Ababaati jedha. Damee Rift Valley keessa barsiisan natti fakkaata, akkas jedhee dubbata. Barsiisaadha? Barsiisaa, barsiisaa damee Rift Valley Finfinnee, godina addaa naannawa Finfinnee jedhamtu achi keessaa dhufee barsiisuudhaaf hin dhufeedha innis. Fi akka immoo naannoo Harargee Lixaa kanaatti itti gaafatamaa amantii waaqeffataa Daaroo Labuurra jiraataa manni innis to'annaa jira seeraa jala jira. Isas ragaa itti baanee akka inni amantii Islaamaa arrabse ragaa itti baanee xumurree dhufneerra inshaallah, amma ragaa lammaffaadhaaf itti deebinaa jira jechuudha. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan, waan haarawa ganaas nu dhageessitan inshallah yoo rabbiin keenya Inshaallah jedhe. Galatoomaa Salaamu rabbi isin alaikum biraa haa jiratu. warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Uummanni Islaamaa jabaadhaa.